Tanii bara harkuma keessaniin gadalii. Kushiinaa daladdanii tirraafii namaa nyaattanii bakka hin taane bultanii bakka hin taane ooltanii maqaan isin irraa jijjiiramee silkii bitattanii birri akkasitti daladdanii lafaatanii silkii bitattanii fiddan saniin qilee keessa of naqaartan. Anuu si ilaaluu sodaadha. Wallah dhugaa isiniin jedha. Isinitti haa hafu. Obboleettiitii ilaali. Ana amma dhiirri an filadhu dhiira akkam beektani? Wallaahi billaahi dhiirri an filadhu. Dhiira koottu shaayii waliin dhunnee algaa waliin bullaa naan jedhuun filadha. Dhiira qaama kan kee gurgurraa waraabina ergi maayitsaanii kan kee of kukkuti naan jedhu. Dhiira koottu waliin oollee waliin bullee waliin laal si nyaachisee si waliin oolee si waliin bulee waliin bulla naan jedhu filadhu. Waliin bullee halkan takkitti ija hidhee waliin bullaa ifaan mana san keessatti hin banamu maasalaama habiibi. Wallaahi haa deemu karaa ofii. Indanna nyaachiseera na affeeree jira. Maasalaama haa deemu. Dhiira viidiyoo waraabii goroggorii akkas ta'e natti arginaan jedhu irra. Bara ammallee akkas gootanii bar idimee likkii ittiin qaanceffamtan bar idimee likkii keessan. Idimee likkii keessan biyya arabaa keessa waggaa 10 teettee isa gabbarta. Habiibti zooroo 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 ol bararii gadi barariiti. Wannummaan garagara taatuun hin jirtu bifa malee gadi haa baasu gadi baasi jedhiin. Maal godhu kushiina arabaa keessa teettanii isaan gabbartan isin. Cinqillaatiin keessan isin hojjetu. Su'uudii keessa waggaa 10 teettee akka inni viidiyoo kan kee gadi hin baafneef isa gabbarta. Beeruut keessa teettee waggaa 8 waggaa 5 hojjettee waan madaamiin sitti kennite isatti achi argita. Hayi maal jechuu? Bar idimee likkii keessan ittiin rakkattanii bar. Gaafa dhattee isaa waliin ciifte hoo? Bar amma sun gaariidha jechuu osoo hin taane gaafa dhattee isaa waliin ciiftee jette isa bichatu si argaa jechuu. Isa bichatu si arga. Kana miidiyaa kanarra addunyaa tanarratti fuudhee si baasuu irra jechuu isa bicha si arga. Sunuyyuu ija hiitee habiibtiti ija hiitee. Gizee inni fincaaniif ka'u eessa dhaqaa jirta? Habiibti fayyaa qabdaa ati? Silkiin kan kee meeti kunooti. Shaanxaa irraa fuutee ofii kan keetii keette. Habiibti wal amanuu nafte habiibti wal amanuu nafte. Isii miira keessa galtee akkanatti teettu qaama kana qullaa mulqattee waraabee tokko faatii amma. Asiin kokkee kan akkana sukkuuma asiin ammoo isiin tiya feenti saqqalte malaa dhiiraa waliin jirti kun hoolaa akka ta'e hin beektu isiin akkasitti waraabe. Isii harka rabbii keessa jirtu ijji adiin tun gubbaa kana ol garagaltee isii ijji tun gubbaa kana akkana jirtu asiin viidiyoo waraabe. Miiraan qabdu dhiirti ammaa miirumaayyuu hin qabdu qarbiin naqa isaa haa taatu sanfaa. Waa miira hin qabu sun. Mee nama maaltu qaamaan bira jiraatee san gad argaa viidiyoo waraaba. Belbelaa viidiyoo irraa belbele. Haa min honaachuu min shanoo. Ani wallaahi waan biraallee isiniin hin jedhu. Waan biraallee isin dhiira filadhaa. Nyaata garaa keessanii gad nyaattan bicha osoo hin taane dhiira filadhaa. Wallaahi bilchaataan bilchaataan icciitii ofiitiif histirii ofiitiif jireenya ofii eegu kan jireenya ofiitiif hedduun lafa jira. Isin tullaalle malee. Isin kalaaltan maal kolkoree rifeensaa fi surreen isaa wal fakkaatu qofa laalta. Kama surree hudduura godhatee wasaap biroo kanuma qofa kan isin laaltan. Wanni biraa wanni isin laaltan jiru makiinama isaa san laaltan. Tisheerti san kadha liqeeffa wanna kadhatee yoo uffatee jiraate sanuma bichaa laaltan malee waan takka hin laalle isin. Wallaahi ni jirti dhiirti. Dhiirti ajaa'ibaa tun tan ati gizee ati bira jirtus gizee ati bira hin jirretti ija tokkoon si laalu. An baay'izawwee abbaa manaa gizee an na bira jiru kabajaa na godhu irra abbaa manaa gizee an isa bira hin jirre kabajaa na godhu filadha. Abbaa manaa haftaamii ka mana warqii ka gizee an isa bira jiru ofi qabee na faarsu gizee an isa bira hin jirre immoo namitti yookaan nadhittii naan jedhu hin fedhu ani. Qabeenyi isaa sun jahannab gala inshaallah. Bakka fedhe haa jiraatu. Kanaaf dhiira isin jaalattu jaaladhaa. Dhiira like isin gootu like godhaa. Dhiira isin hin jaalanne ammoo ittuma dhiisaa. Kennaa fi jaalala jaalala kenninaa fi isin hin jedhu dhiira jaalala kennaa dhiira. Dhiiraa fi ijoolleen xixiqqoon takka. Dhiirtinii fi daa'imni kan kee kan ji'a afurii shanii takka. Jaalala sirraa barbaada kabajaa sirraa barbaada of course. Kan achis duuba tare ammoo ni jaaladha jettee koottu jettee akka waan hoxxee wayiirraa ibidda dhaamsu tuututti Muka dallarraa fudhattee ofitti hin fiigin obboleetti akiraa. Jaalala sii garsiisa. Dhiirri jaalala barbaada jettee Haayilaandii dur bishaan ittiin waraaban. Haayilaandii dur bishaan hin beennu. Albee dur shunkurtii hin beennu. Maankaa dur marqaan nyaatan hin beennu. Muka dur biizaadhaan diriirsanii ittiin miciqaadhaan diriirsanii bukoodhaan diriirsanii hojjetan hin beennu nufitti hin fiiginaa jaalalli kana keessa hin jiru habibti. Jaalalli kana keessa hin jiru. Miirri kanaan dhufu wayii hin jiru. Abdalla yookaan Kabbadaa yookaan Maammad jaalala kana waan kana gootee jaalalli itti dhagahamu wayii hin jiru. Yoo irratti du'e malee jechuudha. Si jamir sun du'aadha bar nama du'aa laalaa jiru bar. Viidiyoo kan kee kana yoo waraabdee dargite nama du'aa laalaa jiru bar du'aa laalaa jira inni. Maal taatan? Sanii manna sibira jiraatee yeroo takkitti kiisingii yeroo takka roomaantikii yeroo takka irra filadhu maal taate obboleetti tiyya. Haara shamarran keenya bafaxxaraachu bafaxxaraachu shamarran keenya isin kadhadhe ani. Wallaahi isin kadhadhe ani. Of eegaa of eegaa isin himee jira. Of eegaa. Nikaa itti dhadhu guyyaa takka waliin bulii gadhiisi. Of eeggadhaa. Anamma osoo ka feete na jaalateetiin biyya kana keessa akka feete na jaalatee dhe mana isaan naqu na jaalate taanaan asin mana kiyya kana dhufa anatu isa horata. Maal taatan isin? Habibti nageenya kiyyaa bar. As dhufee mana kanatti anatu isa horata. Gizee gara kifila manyitaa kifilii seenu qabattoo ofii asin mulqata. Quumxaa ofii asin mulqata. Hay maaltu sarraa quumxaa ofii asin mulqata qabattoo osoo mana isaa dhaqe iyyuu. Qabattoo ofii asi baafata, quumxaa ofii asi baafata, butaantee ofii asi baafata, waa hunda isaa asi baafata. Harka kan akkana ol qabee gara manyitaa kifilii seenuu qaba. Gizee gara manyitaa kifilii seenu akkana ol qabee harka ofii. Akkana ol qabee gara manyitaa kifiliidha. Anatu afaan anatu qulqulleessa akkana ol qabee seenuu qaba. Eessa jira biibi kaameraa girgidda kaameraa girgidda jala achi kaayee achi asitti hargufachuun eessa jira biibti? Fayyaa qabdan isin. Bar hin jiru bar. Viidiyoo manarraa waraabbachuu dhufa bar tokko tokko faati bar. Inni ajaa'iba bar. Viidiyoo masirraa waraabbachuudhaaf si bira dhufa. Maal jechuun? Ati waan inni yookaan si hajamee yookaan si wajjin laayivii dabarsuun si bira dhufe seeta. Inni viidiyoo masirraa waraabbachuuf akka dhufu jira. Gaafa viidiyoo sirraa waraabbate bakka inni hin ciisa ati hojjettee isa nyaachiftaa jechuudha. Mindaan isaaf murame Abiyyii Ahmad baankii keessa isa qaxare warrummaan qaxaramee hojjetee nyaata malee. Xuurataa bahe. Xuurataa bahe jenna suna. Kawaa viidiyoo kan kee biraa qabu xuurataa bahe. Hinaaftu naan jette maali hinaafa sareetii? Inshaallah ana yoo jette wannoo qabadhuu fiigi maaltu na galche ana maaltu maaltu na hinaafsise sareetii? Bayyee Umar Walloo ka jettu konkaa barabaasoo jaal fadiiloon sirraa waraabbanneedha fadhiidoon si haa qabdu maal narraa waraabbata fadiiloon qotiyyoo akka kan keetis si fakkaate jaal fadiiloon. Midira shirrixii. Jaal fadiiloon sirraa waraabbannee jedhe. Guyyaa takka odoo surree ittiin godhatin qamisii keessa oolchu. Ka jaal fadiiloo surree itti godhatee surree keessa oola. Akka kan keetii shirrixii keessa oola. Adaba hin qabne si fakkaate ati qamisii qamisii keessa oola. Maal haasaa isin? Wallaa dhugaa isiniin jedha. Kanaaf hangama kiyyaan hangama kiyyaan akka kiyyatti akka kiyyatti akka wallaalummaa kiyyaatitti tokkoffaa waaqayyoon isin haa eegu isiniin jedha. Tokkoffaa waaqayyoon isin haa eegu isiniin jedha. Lammaffaa ka achirraa hafe dhiira haadha isaatii abbaa isaatii obboleessa isaatii kabajaa qabu ardaa isaatii kabajaa qabu. Rabbiin isinitti haa qabu. Ilmi namaa intalti ebeluu dhaabatte jechuun yoo abbaa manaatiin dhaabatte. Wallaahi. Intalti ebeluu dhaabatte jechuun yoo abbaa manaatiin dhaabatte yoo abbaa manaatiin hin dhaabatin kasaaraa dubbiin. Ebelu dhaabate jechuun yoo abbaa manaa qabaatte yoo abbaa manaa hin qabaatin dubbiin kasaaraa. Kasaaraa beektiti. Amma gizee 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 mataa kana keessatti zina jedhee na dhagayama. Haadha faaxee maa hin heerumtuu naan jedhan. Maaf hin heerumtu yeroon kan keessirra darbe. Inshaallah akka kurupheetitti ilmoon takka gadhannaa haftu waan dhiira dayyuusa heerumuur. Akka kurupheetitti ilmoon takka gadhannaa haftu. Inshaallah yoo takka dhalee ka heerumu takka takka bichaan naa hafteellee kan heerumu taate an nama faayidaa naa qabu fedha bakka. Nama gaafa an irra hin jirre ilmoo tiyya san naa kunuunsu. Nama gaafa an du'e qarbii tiyya naanna'u. Hay. Nama gaafa an du'e qarbii tiyya naanna'uun fedha. Maal taatan isin faamilii? Nama gaafa an du'e qarbii tiyya naanna'u. Wallaahi dhiira dhabeetii miti. Ni haasaallee, ni janajjanallee, ni qaaqallee. Namni akka kiyya dhiira janajjanu iyyuu hin jiru. Dhukkee irraa kaasee hafuura wal irraa kutee janajjan. Garuu rabbiin tajjimaaf malaaxaarra rabbiin na qaba. Dhiiruma taljiidhaa fi dhiiruma malaaxaa rabbiin narra qaba. Haa ta'u garuu inni sun an by the way dhiira konfidansii qabdu barbaada. Akka kiyyatti an minyootiin kiyya dhiira konfidansii qabdu. Dhiira gaafa konfidansii mataa isaatii qabaate an akkana jiraachisu abdiin qaba. By the way ani jireenya kan koo dhiira irra hin kaa'u. Akkuma kana dura isiniin jedhe jireenya jiraadhu abbaa manaa kiyya irra hin kaa'u. Dhibba keessaa 60% ofii of jiraachisa. 40 na haa jiraachisu manuma keessaa qufa'ee abbaa manaa qabdi haa jedhani. Argitanii? Abbaa manaa qabdi haa jedhanii 40%tu manuma keessaa iyyuu qufa'ee siree irraa iyyuu haa jiraatu. Algama isaa sanirraa iyyuu namni akka hin teenne jechuudha. Hin qabdi hin qabduu irra hin qabdii wayyaa. Hin qabduu irra hin qabdii wayyaa jechuudha. Sun takka achi na qaba. Ka lammaffaadhaa ammoo ka lammaffaa jechuudha. Ka lammaffaa abbaan manaa isin jaalattan kun abbaa manaa haadha teessan kabaju ta'uu qaba. Abbaa manaa haadha teessan kabaju. Bibiti bar ni'imaan guddaan bar warqii warqii sitti godhuun isaa irra kabajaa siif kennuu isaatiitu irra caalaa jechuudha. Kabajaa sii kennuu irra caala. Anama rabbii kee dhiifama naa godhu dhiironni keenya tokko tokko dhiironni keenya tokko tokko rabbiin kee dhiifama naa godhu gizee gizee dhufaniitumaan si jala kun didhuu ta'anii gooti dubartiin gara naa garanatti hidhii isaa kana qabdee. Gizee gizee kun gattar jedhee akka foon firiijii keessa kaanii akkana dhaabatan. Achi gadi laafu itti himtu dhagahu itti gorsitu dhagahu. Naa jaba wallaa dhiirota keenya kana bara laalee. Gargari kun foon firiijii keessa keette. Muka ta'ee kun achitti wanni takka itti gadi hin buutu. Gorsi itti hin bu'u, jechi itti hin bu'u, akka itti jiraatu hin beeku, akka itti oolu hin beeku, akka itti bulu hin beeku. Siree irraayyuu sii waliin rafee fedhii ofii malee tantee hin beeku. Tokko tokko ammoo bakka kaasanirrayyuu hin jirre gogaa sanuu ta'eeti gogaan sun bar fiddee balbala jalallee keettu bar balbala sirraa gadi qabaa bar. Amma gogo. Walla gogaan sun fiddee balbala jalallee keettu balbala tana sirraa gadi qaba bineensa sirraa eega. Tokko tokkotu jira habiibti tiyya dayyuusni. Kama bar gizee ati kan shiroo biti. Mee birrii as kenni ka. Hamaa kiisii nan jiran. Bishaan fidi. As kenni kaa birrii. Birrii si gaafata. Tokko tokkotu jira. Dhiirri tun sadii bar sadii dhiirri tun. Dhiirri tun sadii. Ka amma ka sadaffaa sun ka sadaffaa jechuudha. Ka sadaffaa sun laal gogee hin gonne laafee hin laafne dayyuusuma qixxaan afaan bantu. Kas ergachuullee hin dandeenye kasii ergamuullee hin dandeenye kasii ergachuullee hin dandeenye dayyuusuma buddeenni bichaan afaan banu. Wallaahi dhiira akkasii sanii mannaa innaante. Siidaa siidaa laali haa isin laaseedha qaama dheengadda mubaarak dhaqee daawwate. Isa san ta'uu naa wayyaa. Heerumuu irra jechuudha. Isa san ta'uu naa wayya. Haganuma heerumee goomman ottee keessa buletti hin heerumu haganuma taa'ee. Hawwiin kiyya kana minyootiin kiyya kana jechuudha. Isiniif galee miti. Kanaaf rabbiin kan isinii ta'u isinitti haa qabu. Waan biraan jedhu kan isinii ta'u rabbiin isinitti haa qabu. Buddeena bichaa waan appitaayitiin namaa nyaatu waan garaa namaa bu'u nyaachuu osoo hin taane jaarsallee kan namaaf ta'u argachuun baay'ee barbaachisa. Rabbiin jaarsa isinii ta'u kan isin duuballee isin kabaju rabbiin isinitti haa qabu. Sillee ta jaarsa kan kee jala bultu rabbiin si haa godhu obboleettii tiyya. Shamarran tun illee bar takkaa takka seentee baatee seentee baatee seentee baatee baratte homa takka itti hin fakkaatu homa takka. Homa takka isinitti hin fakkaatu bara nama bara dhiira bichaa irra kaadhe isinitti fakkaate dubartoonni teenallee bakka maal taatan halalee maharree taatan halalee maharreedha. Dhiira kamtu naa ta'an beektu kamtu na fayyadaan beektu kamtu na fayyadamaa hin beektu. Dhiira isin fayyadduuf amma shamarran keenya kan rakkattan dhiira isin fayyadduuf ka isinirraa fayyadamtuuf kasillee hin fayyadne ofiillee hin fayyadamne san taatan. Akkasin rakkattanii jechuudha. Please. Please laalladhaa. Anumatu isiniin jedhe. Laalladhaa. Laalladhaa laallachuun gaariidha. Jaala gizee fincaantan bichaa nama laallattanii hin fincaaninaa. Erga biyyaa yaatanii ammoo waa hundaa sana xalaa. Amma gizee fincaanan Itoophiyaa keessatti fuulumaan muka garagaluudha malee rakkoon qabu. Feetu dalla fincaanta feetu duusilaalan fincaanta rakkoon qabu. Amma Itoophiyaa keessa fincaanuu saala dhabe. Faranjoomte Itoophiyaan akka durii sanii miti. Milishaan ta'u ofiitiif dalla fincaana gizee ati fincaante ammoo birrii si qaxxa'a. Itoophiyaa keessatti akkas ta'e. Ta ofiiti deemee qamadii ati qotatte keessa fincaana gizee ati ammoo fincaante ammoo muka si qabaa jechuudha. Galatoomi sareetiyya. Osoo Amaara ta'e sa'aatii an akkana haasa'u kana silaa yoo tana leencina irratti darbame Oromoo bira gatii dhabne. Hin kasaare shamarran Oromoo biratti. Osoo Amaara ta'e yoo tana. Kanaaf dhugaa isiniin jedhaan maal akka dubbadhullee maal akka dhiisullee hin beeku. Shamarran teena takka takka gizeen laalu nat dhagayama waa'een keessan. Wallaahi waa'een keessan nat dhagayama. Meeshaa qaalii bituu beektan malee dhiira biratti qaalii taatanii jiraachuun keessan baay'ee ulfaataadha. Meeshaa qaalii bituu qofa beektan. Kotaa kootota mikiyaajii maalii jinnii waan gurra godhatan waan maalii kaatan kan waan akkas akkasii qaalii bituu beektan malee dhiira biratti akkamitti akka qaalii ta'anii jiraatan hin beektan irra caalaan keessan. Isinumarra jirtiif baxxittiin tun heeruma bichaa hawwitan. Isinumarra gatii isinirra jirtuuf. Wanni isiin bar wanni isiin isin godhan hin jirtu bar. Gatima isinirra jirtu qofaaf heerumtan. Meeqa kan keetitu jaarsa kan keeti qursii maal itti kennanii beekta? Meeqa kan keetitu jaarsa kan kee dadhabaa kana akkamitti akka bareechisanii wanna jedhanii lafaa kaasan beekta? Hin beektu bar. Garii gariin faati gizee achii fuudhee jedhe harree jechuudha ganamaa galgala kuntaala itti fe'an. Ta hin nyaanne ta bishaan hin obaafne tana akkas ta'a gizee dubartii heerume jedhe. Uf gadhiisee yaratee xaph uf jedhe mogoleen isa buute. Habiibti tee soofaa mana keessa bituudhaaf hin rakkatin. Farshaa mana keessaa qabdu san irra jireenya bareedaa jiraachuudhaaf mokkori. Taa mana keessaa qabdu san irratti. An amma kaayiroo biyya baqaa keessa jira. Jireenyuma ta kaayiroo keessa jiru sana jireenya bareedduu jiraadha. Meebi Ameerikaa gaafa dhaqe chaansii kanan argadhu. an. Chaansii akkana jiraachuu kana jechuudha. Fiiltariin kun baduu danda'a gaafa Ameerikaa dhaqe. Hadda garuu kaayiroo keessa ni jiraa miti fiiltariin itti fayyadamaa jira jechuudha. Isiniif galte laalladhaa. Anumatu isiniin jedhe. Ani isin caalii hin beeku durumaayyuu isiniin jedhe isin caalillee hin beeku. Haga ilaalcha kiyyaatitti shamarran keenya laalladhaa. Dhugaa rabbi isiniin jedha. Dhiira inuma jirtanii bichaaf dhiiratti hin heerumina. Warra inuma hin jirti hin jirtiif osoo hin taane hin jirraaf heerumutu irra baay'ata. Hin jirraaf warri heerumu. Hin jirraaf hin heeruminaa. Hin jirtiif hin heeruminaa. Hin jirraaf heerumaa. Ni jiraannaaf heerumaa. Wallaahi mee jala kanatti wallaahi dubartii argitanii dubartii kabajaa hin qabne ammallee taree deebi'ee dubartii hicciitiin isii yookaan immoo qaama ofii akka barbaaddee gorogortee nutti ergitu wallaahi billaahi ni fuudha dhiirri jettu mee jala kanatti lakkoofsa saddeet barreessi. Inuma hin fuudhanii bar. Oma isiniif galuu dhabe wallaale malee muuzii quuncifamaa inuma namni fuudhu hin jiru. Inuma muuzii quuncifamaa namni fuudhu hin jiru. Inuma hin jiru. Shamarran keenya garuu akkamiin waan kana wallaalta. Bar isin amma laala kan isin amma silkii keessaniin danfa keessaniin silkii bitattanii uf rakkiftan kushiina arabaa keessatti warra finfinnee irratti shaarmuxinnaa dalagu mana algaa keessa dalagu. Mana algaa keessa dalagu jechuudha. Waan sanni dhagaye malee guyyaa takka illee dhaqee hin beeku. Argee illee rabbiin na agarsiisee illee hin beeku. Guyyaa tokko osoo Finfinnee karaa Boolee Mikaa'el san deemnu nama wayiitiin ijoollee wayiitiin waliin deemna gara nama shanii taanee deemna. Shamarran gugurdaan kunniin karaa irra yaa'ee galgala lafti sa'aatii akkas sa'aatii halkan halkan keessa sa'aatii tokko walakka moo lama ta'eera akka baay'isan. Dedeemte shamarran kun. Karaan kun bilookiin kun dheeraan kun asii akkana qaqqabatee shamarranuma qofa. Makiinaan kun garasuma gad imala. Makiinaan kun garasuma gad imala. Makiinaan kun garasuma gad imala. Amma makiinaa kun akkana duwwaa deemaa jiru kanneen kun nuun qabdanii taaksii fa'atu jira. Noo kunniin bara warra saniif deemu miti naan jedhan. Hayi maaliif deema ree? Kottu mee ni gartaa jedhanii gisee karaa san gad deemnu. Hundinuuyyuu takka achi dhaabatti takka achi dhaabatti takka achi dhaabatti takka achi dhaabatti. Maali? Adaa bakka san keessaa hundinuuyyuu farda yaabbii beeku fudhatee deema. Ani maalitti argeeyyu? Waa hunda arguun gaariidha bar. Aadaa bakka san keessa farda yaabbii qabu kan sirriitti yaabbiidhaaf tolu fudhatee deema namni. Dhaqanii gaafatanii kiisiingii bichaadha yoo ka bultu taate birrii 200 akkam kanfaltadha. Kiisiingii bichaa dhungoo bichaa waan biraa kan balleesse. Akkasuma isteeppi isteeppi waan biraatis ka gootu yoo taate akkasuma gatiin ol ka'aa deema jedha. Argitanii? Warrummaan kashalabdeen sunuyyuu jechuudha. Ani waan achirraa baradhe keessaa wanni isaan godhan sun waan gaarii ta'eef osoo hin taane warrummaan kashalabbeedha. Warrummaan kashalabbee akkasii qaama ofii gurguratan sunuyyuu zim jedhanii miiraan masakamanii miira ofiitiin masakamaniitiin akka barbaadan of hin godhan. Argitanii? Miiraan masakamanii jechuudha. Koomentii tantee tana shut godhee namatti ergamu amma hin baata yala kana ati nama wayii osoo maqaa kan keessa hin dhayin. Kanaaf maaliif isin hin jedhe beektanii? Raana okay. Maaliif isin hin jedhe beektanii? Namni kuni bakka laalee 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 Gizee shamarran teenna ka waa takka dolcheen assamneef, ka waa takka kaardii hin guunneef, ka waa takka hin gooneef waliin qalamii ofii fixatanii deebanii homa godhan saniin homa ofii dalagatan saniin deebanii sammuun isaanii gabroomtu isin yaadadhe jechuudha. Wallaahi deebi'ee isin yaadadhe. Mee lala miiraan masakamteeti waan hanga mallaqaan irra walii galanii san hin caaltu. Hanga sa'aatii ittiin waliin eegalanii ittiin waliin xumuranii dirasii wal gaafatan jira. Hanga sa'aatii irra eegalte san irra miira ofiitiin masakamtee sa'aatii ofii irratti dhaaban san irra daqiiqaa takka hin dabarsituuf jira. Isiniif galee miti? Sa'aatii ofii wanna ittiin san irra jechuudha.